Wayyo. Amma garamitti deemteen jedha. Eessa dhaqxeen jedha. Lafaa fi lafa katamaatiin beektu. Mannaaruma buuteellee makiina yaabbachuu hin dandeessu. Eessa dhaqxeen jedha. Bilisummaan silkii narraan kaa'a. Wayyo. Eessa akkamiin godha maalan godha. Eessa dhaqxeen jedha. Wayyo. Mee silkii dhumti warra biyyaallee toonaa bahee. Jooree yoo dadhabe kaadhee yoo dadhabe maalan godha. Galata kee yaa Waaqayyo naa waamillee. Wayyo eessuma dhaqxeen jedhame amma. Ammanumatti dubbadhee baatee deemtee daraa kee. Eeloo. Fayyumaa. Nagaa akkam. Nagaa galata Waaqayyoo. Ani kanan jedhu mana jirtaa? Mucaan ganama waan xiqqoo wayitti dubbadhee ganama toona hin argin baadde. Biqiltuu. Amma mee gara manaatti daddafiiti deebi'iti akka mana geesse ilaali yaada eessa dhaxxiree eessa beetti biyyuma baati jedhee tan yaada. Maal taatee miti amma uumaa waan ishiin taate hin beeku waa xiqqoo wayiin ganamatti dubbadhee. Isuma bakka amma naatti dubbadhee deebi'eennaan akkana garagalu. Bakka hin jirtu laftin as keessa laftin hin barbaanne hin jiru bilisummaan illee silkiin irraan kaasu laftin hin barbaanne laftin jooree dadhabe ma lubbuun na keessaa ba'uuf. Mee deebisee tasii bilbila yookiin deebisiiti naa bilbili amma kaadhutiti mee mana amma sa'aatiin isoo sa'aatiin naannoo sa'aatii 10 yoo amma. Mee kaadhutiti manatti deebi'eeti yoo ishiin mana qaqqabde deebisinaa bilbile yookiin si fayyaana deebiseeti. Eeshi sin eegaa amma. Maalan jedha yoo mucaan kun badde maalan jedha maalan godha yaa gudii koo. Ani shimaaf jecha amma namni amma xiqqoo waan xiqqoo sana namatti dubbatu namni waan xiqqoo sana namatti hin dubbatu namni amma mannaara deemtee buuteen jedhamu waan fuudheen jedhamu akkamiin jedha garuu maaluman jedha namni mana namatti naaroo adara amma ishee yoo badde jedha eessaan fida mucaa nama eessaan fida. Yoo nun qaqqabne naan jedhe eessaan fida. Chawullee toonaan jettee deemtee maali namni akkana namni namaa ayyaani. Bilisummaan silkiin irraan kaasu ishiin silkiin qabdu ka'ee warraa geessee namni wayii fuudhatiti deemee ani wanuman beekuun qabu. Ishii maalan godha. Kotteen dirasiin irraa luqqa'ee olii gadiin kaadha nan barbaada achiin eessatti hin barbaada safara keessa jirti yoon edda baate. Chawullee nan deemaa osoo naan jettee namni namatti haaruu waan jiru namni nama gorsuu waan jiru ani immoo balleessa ishii irraa kan ka'een akkasitti dubbadhe. Meeqoo ilaata abbaa gooy bilbilumtuu na diide. Yaa Waaqayyo na gammachiisi haadhumaaf abbaa bira too geesse. Ansu silkiinaan kaasuu. Silkiin kaasuu mucaanisi.
Caarisoo silkiin aan kaasu. Caarisoo silkiin kaasu naa rakkatan silkii namarraan kaasan. Uff. Hello. Oh. Eh. Baqa haa ta'u inni guddaan bakka biyya qaqqabuudha. Ani danga nama ka'edda ishiin deemte akkaattiin barbaada olii gakkaadhee dadhabnaan manatti deebi'ee bakka haa ta'u mee waan ishiin rakkatte maal akka balleessite balleessa ishiin beekti ishiin iyyuu maal akkan itti dubbadhe maal akka balleessite gaafadhu yoo saramte hin fidda yoo sarmuu baatte fi aaf. Eshi bakka ciao bakka waan isi haa eebbisu abboo baay'een cannaqamaa ture silkiin keessan na didee kan bilisummaallee na didee akkaattiin kophaa koo olii gadi ka'ee balbala cufee olii gadi kaachaa oole. Eshi bakka nagaa ta'e. Uff yaa rabbi galanni kan keeti yaa rabbi galanni kan keeti yaa rabbi. Yaa rabbi too mucaan nama baddeetti man godha. Yaa rabbi na furtee galanni keeti.